Qara'uu jennaan sin dhibin, salaatuudhaafis sin dhibin, zaakkaruudhaas sin dhibin, khayrii dalaguudhaas sin dhibin. Ol deemnaan gad deemnaan teenyaan dhaabbannaan si haa gammachisu Rahmaan. Rabbi niitorkii gidduu keetii fi gidduu isaa Rabbi hin dhabamsiisin. Balaan mirgaa sitti hin dhufin, bitaadhaa sitti hin dhufin, dudduubaa sitti hin dhufin, fuulduraa sitti hin dhufin, samaa'idhaa gad sitti hin bu'in, decheen siin hin citin. Bakka ati jirtutti Rahmaan si haa tiksu. Gammachuu kan kee malee naasuu kan kee maatii kan kee Rabbi hin dhageessisin. Atillee rakkoo haadhaaf abbaa keetii Rabbi sin dhageessisin. Abbaa kan keetuu du'ani, abbaa keetuu dhukkubfatani, haadha keetu duute, haadha kee dhukkubsatee Rabbi sin dhageessisin. Jiruu kan kee hunda kan kees gammachuu godhee maatii kee haa dhageessisu. Kan maatii kan keellee gammachuu isaanii Rabbi si haa dhageessisu. Jiruun kan kee hundi arba'u min as-sa'aada Rabbi si haa badhaasu. Mana gaarii, yaabbii gaarii, ollaa gaarii, haadha manaa gaarii Rabbi si haa badhaasu. Khaassatan obboleessa kiyya kabajamaa.